Naannoo Tigraayitti nageenyii fi tasgabbiin waan uumameef rakkoo nageenyaan sosochii daldalaa addaan citee ture bakka isaatti deebisuu irratti ibsi xiyyeeffatee miidiyaaf kennameera. Deettan ministiraa Ministeera Daldalaa fi Walitti Hidhaminsa Naannolee Obbo Tashaalee Ballihu baazaariin nageenya imala daldala Tigraay jedhamu Ebila 21 bara 2015 irraa jalqabee magaalaa Maqaleetti akka banamu himaniiru. ከመሀል ሀገር ወይም ከተለያዩ የሀገሪቱ አካባቢዎች Giddugala biyyaa yookiin naannolee biyyattii adda addaarraa oomishni daldalaa garaagaraa gara naannoo Tigraayitti dhiyaachuu qaba. Naannoo Tigraay giddugala biyyattiittis fiduu barbaachisa. Kanaafuu baazaariin nageenyaa imala daldalaa Tigraay jedhamu magaalaa Maqaleetti ni banama. Baazaarichis ji'a tokkoof banaa ta'ee kan turudha. Pirezidaantii itti aanaan mana marii daldalaa fi damee waldaalee Itoophiyaa Dooktor Dagalaa Kurginoo hawaasni daldalaa biyyattii oomisha isaa qabachuun baazaaricha irratti akka hirmaataniif waamicha dhiyeessaniiru. የኢኮኖሚ እንቅስቃሴው Sosochii dinagdee fi biizinasii bakka duraanitti akka deebi'uuf fedhii fi hawwii qabnuun baazaarichi qopheeffamuu isaatti gammanneerra. Kanaafuu oomishtoonni, daldaltoonni fi hawaasni daldalaa hundi baazaaricha irratti akka hirmaataniif waamicha dhiyeessina. Manni marii keenyas milkaa'ina baazaarichaatiif hojjechaa jira. Naannoo Tigraayitti baazaarichi nageenyaan akka gaggeeffamuuf iddoowwan baazaariin itti gaggeeffamu qopheeffamuu kan ibsan immoo bakka bu'aa mana marii daldalaa fi damee waldaalee naannichaa obbo Kaasaay La'ikeeti. በእኛ በኩል ከፍተኛ ዝግጅት አድርገናል። Karaa keenyaan qophii olaanaa gooneerra. Keessummoota keenya naannoo kamirraayyuu dhufan simachuuf qophii barbaachisu taasifneerra. Bakkeewwan baazaarichi itti gaggeeffamus bal'inaan mijeessineerra. Haalli nageenyaas amansiisaa waan ta'eef daldaltoota biyya keenyaaf waamicha dhiyeessina. Baazaariin imala nageenyaa daldalaa kun magaalaa Maqaleerraa ka'uun magaalotii Wuqroo, Addigiraatii fi Maayicootti akka taasifamu ibsameera. Hawaasa daldalaa dabalatee hooggantoonni naannichaa fi federaalaa 1 miliyoona ol ta'an baazaaricha irratti hirmaachuun mariin paanaalii akka gaggeeffamus ibsa kennamerraa hubanneerra.